barbaade argiteedhaan. Waan amma Jawaar kun waliin gaddeeme alba argite miti. Otoo mangistiin tabbaqee otoo wattaajjarri dhaayitee jiru otoo jiru inni namattiin tuun arraba malee waan biraa beekan qabu bara. Duushii keessa garafanii gara ari'uuf deemanii bara. Diyaaspoora biyya kanaa warra abaa'oo dabalatee hunda ishii Harka fuunii akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maatiiwwan Oromiyaa show guyyaa irraa kanas qophii adda ta'e qabadhee isiniif dhiyaannee hanga xumura qophii kiyyaatti waliin ta'a isiniin jechaa qophiin kiyya guyyaa irraa artist Tsaggaayee Dandanaan kan wal qabatu ta'a. Artist Tsaggaayee Dandanaan waggoottan 3 darbanii kaasee bilchiginaa yookiin badhaadhinaa waliin hojjechaa jiraachuun isaa ragaaleen qabnu ni beeksisa. Artist Tsaggaayee Dandanaan gocha inni hojjetaa jiru keessaa tokko shiraawwan garaagaraa akkasumas illee waggoottan 2 darbanii kaasee deeninnatii waliin qaama nageenyaa waliin hojjechaa jiraachuun isaa ni beekama. Utuu koronaan hin dhufiniin dura yerootti Jawaar faa bakka irra deemanii Arsiif Baalee Harargee fa'aa deemanii uummata walitti qabanii mariisisaa turanitti illee akka isaan ba'anii fi akka isaan hidhamuuf jechaa jiranii himuun isaanii yaadatama. Hayyeen egaa hordoftoota chaanaala keenya viidiyoo keenya kana laayik godhaa. Innis laayik gootaan akka nama bira qaqqabuuf nu fayyada jechuudha. Hanga xumura qophii kiyyaatti nu waliin ta'aa isiniin jedha. badhaadhina kan jettu gubbaatti kun waggaa 10 bittireessa gara kana ari'uuf deeman daal gowwaan ta'ina. Summaan Oromoo kan jedhamu immoo Abiyyi Oromoodha lammaan Oromoodha eenyu Oromoodha galee ni gaafa wayyaanee kun amma dabalamuu hin danda'u namni walitti qabeessi galee jaritti mormitoota jedhamtu kun dhufteetti nagaadhaan geejjibuuti katamaa kana biyya kana keessa namni ishii wattaajjari ishii hidhaan jiru ishii dubbii barbaade argiteedhaan waan amma Jawaar kun waliin gaddeeme alba argite miti otoo mangistiin tabbaqee otoo wattaajjarri dhaayitee jiru otoo jiru inni namattiin tuun arraba malee waan biraa beekan qabu bara duushii keessa garafanii gara ari'uuf deemanii bara. Diyaaspoora biyya kanaa warra abaa'oo dabalatee hunda ishii amala ishii tolfachuu baannaan wattaajjaratti qopheessanii lolaan namichi addunyaarratti ni qaba namichi takdaan ministeeriin kun gaafuudhaan qophoofteessa maqadaqasuudhaaf jara kanaa jechaadha. Feesbuukii qabsoo jinnii otoo hin taane ani Oromoodha gooftaa ogummaadhaan yoo hartuuta maalaadha shinaasaa namarraa waa gaafachaa ofiidoon barade bilisummaa dheessee dubbattee beektu ofiidoon kun bara. Ofiidoon ani Oromoon bilisumsa jettee kosiisin bilbilaan amma koy waan sirriitti hiikan dawwala deessee koy.